Handhuura Oromootaa, dachee seenaa, heeraa fi seera Oromticha ganamaa, giddugaleettii biyyaa Finfinnee. Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee, Finfinnee, yaa Finfinnee. Magaalaa guddittii Oromiyaa fi biyyoolessaa, teessoo Gamtaa Afrikaa, giddugala diinagdee, hawaasummaa fi siyaasaatis Finfinneen. Finfinnee, yaa Finfinnee, mata burqaa jennee kan waaqni nuu kenne, ansarraa fagaachuu nama taane Finfinnee. Sadarkaa Finfinneen irra jirtu, mootummaan naannoo Oromiyaatiin hojiilee misoomaa magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa jiruu fi karoora fuula duraa ibsuun dura hidhata seenaa Finfinneef uummatni Oromoo waliin qaban, akkasumas seenaa hundeeffama magaalaa Finfinnee of duuba deebinee ilaaluun barbaachisaadha. Finfinneen akka magaalaatti hundaa'uu isheetiin dura Oromoota galaantu horee damboobee, yaasee elmatee, qotee galfatee, dilbii guutee irra jiraachaa ture seenaan akka mul'isutti. Naanniin Finfinnee Oromoodha. Oromootu irratti eebbifata, Oromootu irratti guddifata, Oromoo irratti mul'ata. Haji maayitti gara mootummaa nama tokko tokko mootummaa dhiibbaa godhuun ilmaan Oromoo irraa buqqaatee dachee nama biraa taate. Dur Oromoon achitti irreeffataa, achi ka'anii immoo bakka amma aadaaf turizimiin itti irratti ijaare kana masqala irratti, irreecha irratti achitti horii qalanii, wal eebbisanii, walii galanii bootaa amma aadaaf turizimiin irratti dhaabbate kana akka jedhamu hin beekna. Dur seenaadhaan. Tuulama sadeen jedhamu naannoo kana qubatee kan jiru. Tuulamni sadan kun tokko Daacci. Daacci hangafticha tuulama keessaa. Daacci kun immoo gosa sadi qaba mataansaa. Gosa gurguddaa sadi qaba. Isaanis Galaan, Jaan Galaan, Jaan Bachoo fi Jaan Jiillee jedhamu. Asitti maal argitaa? Finfinneedhaan wal qabsiistee Finfinneentu wiirtuudha Oromootaaf. Uummanni Oromoo Finfinnee akka itti ilaalu handhuura kenna. Bakka handhuura kenna jechuun bakka handhuurri gartee jalqaba asi dhalatee handhuurri isaasitti lafatti awwaallame waan ta'eef hunda isaatiif lafa giddu galaati. Oromoon Tuulamaas wiirtuu sirna gadaa isaanii Odaa Nabee godhachuun wayita wal bulchaa turanitti Finfinneen caffeetumaa, dirree araaraa, irreechaa fi sirnoota aadaa garaagaraati itti adeemsifachaa turan. Bakka xinti Oromoo waaqatti kadhatee bahee fi hiyyeechi illee biyyuma fe'ee dhufee asitti hin durooma. Maali dirreen sun dirree guddaadha, dirree bal'aadha. Gadaadhaan bulaa ture Oromoon naannoo kanaa. Maayidhaaf walakkaan Finfinnee galaani. Kun obo amma hora kana ol qabee Gullalleedha kan jiru. Isaa gadi immoo galaani kan jiru. Amma dhaqeetoo laga Awwaash ga'us karanaan galaani. Warra Dabalee Ayyuu jedhu, warra Munaa Tufaa, warra Ganamaati. Warri kun immoo ijoolleen isaanii kan waamamu warra Yeshii Dabalee. Amma Yeshii Dabalee jetti taaksiin illee hoggaa waamtu. Innaa lafti kun hundumti isaatu waradaan amma jiru kun lafa Oromooti. Magaalaa Finfinnee kana yeroo fudhannu seenaan isaatiinis aadaa isaatiinis Finfinnee fi uummata Oromoo addaan baaftee kan hin dandeenyee fi dachee isaa akka taate seenaanis kan himuu fi ammas immoo qabatama wanta lafarra jirudha. Oromoon Tuulamaa handhuura Oromiyaa Finfinnee fi naannawaa ishee sirna gadaa wal bulchaa turantu sirna gita bittaa nafxanyaatiin dhiibamuu fi weeraramuu eegalan. Oromootti gaafa duulan Oromoonni karaa kaabaa kun qawwee of harkaan qaban waraana malee biyya fardaa kanarra deemuu waan hin dandeenyeef asiin socho'anii karaa naan dhufan. Goobana qabatan karaa kaabatti, Birruu Nagoo qabatan, Caacaa Doobbee qabatan. Oromoota karaa kaabaa warra Bichuu fi Jidda kana qabatanii duula gaggeessuu qabanii kaan kiristaanaan ofitti makan soddaa godhatan intala kennaniif intala irraa fuudhan soddummaadhaan erga jara qabatanii booda nan waraana hoggaa jedhanii qawween qaban jarri kun dirqama soddummaa firooman. Amma humni Oromoo qawweedhaan mo'amuu qabe dhawaata. Qawwee of harkaan qabanii fardaan mo'achuun amma yeroo baay'ee hoggaa baay'ee turanii jiru ofirraa ittisaa ittisaa. Yeroon garuu yeroo fardii fi gaachanni eeboon tajaajila ittiin kennine dhufe. Qawween urufatti nama fageenya nama rukuttu dhufte. Kanaaf jarri kun harka kennate. Moggaasawwan iddoo irreecha isaatii, iddoo odaawwan garaagaraa, iddoo burqaawwan garaagaraa, iddoo madda garaagaraa itti ofii isaatii waamu qaba ture. Kan egaa har'a adeemsa keessa sirna gita bittaa kanaan kan manca'e, kan irraanfatame, kan bal'aansaas kan haalame jira jechuun hin danda'ama. Mootichi Minilik gaara Xuuxxoo yookaan Inxooxxoorra waggaa 12 eegga jiraateen booda bara 1879 gara hora Finfinneetti gadi bu'uun Finfinneenis yeroo kanarraa kaatee teessoo mootummaa taatee tajaajiluu itti fufte. Dirqamaan harka laattee fuula ishee gita bittootaatti, dugda ishee immoo uummata Oromootti laachuu eegalte Finfinneen. Bara 1879 baatii sadassaa keessa hundeessan achitti. Maqaa kana maalaa jennu jennaan ishiin Addis Ababaa jettee mootittiin Xaayituun. Oromoonni immoo vershinii biraa dhiyeessan yeroo isaan Shaggar jedhaniin. Maqaan kun yeroo tokko ba'e falmiidha. Falmii Addis Ababaan jedhu san Oromoonni immoo lakki Shaggar jedhan afaanuma Oromooti. Isaan immoo Addis Ababaa jedhan warri mootii. Amma dargiin kufutti Oromoon Shaggar baanaa jedha. Kun Shaggar buunaa jedha. Finfinneen bakka horaa isaanii dhugaadha. Lachuu afaanuma Oromooti. Kanarratti wanna wal falmamu jiru. Shaggarii weellisnaa baarzaafii Shaggar qarree jedhan. Baarzaafii Shaggar qarree kuni mura kuni mala mala. Baarzaafii Shaggar qarree kuni mura kuni mala mala. Ilkaan abbabaa qabdii kuni tuma kuni wala wala jenna. Addis Ababaa kan jedhu sun maqaan kun mootii Minilikii wal qabate, babal'ina Shawaa maqaa jedhamuun wal qabate kan dirqama itti kennamedha biyya Oromooti jechuudha. Maqaa duraan jiru jijjiiranii maqaa haarawaa moggaasuun qabsoo seenaa barbadeessuu keessaa isa tokkoffaadha. Finfinnee saniin yookaan immoo Caffee Tumaa saniin yookaan immoo Shaggar kan jedhamu Oromoo Shawaati. Shaggar kan jedhamu santu Addis Ababaa jedhama. Seenaawwan dhodhokatanii jiran magaalaa Finfinnee keessa sirna dabreen walitti qabamuudhaan seenaan kun dhokachuudhaan iddoon seenaa kun baduudhaan seenaa saba kanaa balleessuudhaaf sirna gita bittaa hojiin hojjetaa ture bal'aadha kan jiru. Humna bittaa jala waan tureef faayidaa tokkorree magaalittii keessa akka dhabu ta'e. Yeroo sanatti lafa irraa fudhatame, qabiyyee irraa fudhatame, aangoo fi dinagdee dhabe. Kanaaf mana barumsaa takka irra hin qabu Finfinnee keessatti. Garuu faranjoonni fi Araboonni dhufanii asitti mana barumsaa banatan. Ingilizoonni qabu mana barumsaa, Faransaayiin qaba, Armeniin qaba, Hindiin qaba, ammarree jiru manni barumsaa sun. Warri gita bittaa immoo nu bitaa turan afaan Amaaraatiin nu sittaa barannu garuu hin jira jechuudha. Ummatichi garuu mana barumsaatiin miti afaan isaatiin akka hin dubbatamne godhamaa ture. Amma seenaa jiraan bee afaan Oromoo Finfinnee keessa. Afaan Oromoo afaan magaalaatii miti afaan baadiyyaatiin bee. Amma waggaa 25ffaadha. Erga afaan magaalaa ta'aa dhufe jechuudha. Ammayyuu wallaansoo guddaarra jira. Wallaansoo guddaarra jira. Afaanumtuyyuu magaala seennee jechuudha mana barumsaa dhiisiti. Magaalaa Finfinnee qofa miti. Magaalaa hundumaa keessa seenne afaanichi. Qabsoon amma yeroo ammaa dhaloonni ammaa magaalittii afaanicha magaalatti galchuu. Abbaa diinagdee ta'uu yoo aangoo fi eenyummaa kee kabachiisuu barbaadde jechuudha. Abbaa diinagdee ta'uu baadiyyaa keessatti qofa odoo hin ta'in afaan kee aadaan kee magaalarree seenee akkuma ati magaalatti galtee kana aadaan sunis magaala seenuu qaba. Namni aadaa hin qabne eenyummaa isaa hin beekamne hin jiru jechuudha. Mana barumsaa bichaa Finfinneetti battee maal goota? Afaan kanaan dubbattu malee. Mana barumsaa sana keessaa eebbafamu immoo namni tokko diinagdee keessatti hirmaatee yoo bu'aa fi eenyummaa isaa kabachiise malee akkamitti ta'a hin ta'u. Kanaaf hojjetamuu kan qabu irratti jechuudha. Aadaa irratti, afaan irratti, seenaa keetii irratti, eenyummaa kee, diinagdee keetii irratti hojjechuu qabda jechuudha. Sirni gita bittaa nafxanyootaa Oromoo Tuulamaa harkaa gadaa isaa mancaase. Gadaan buluun hafee uummanni abbootii biyyaatiin buluu eegale. Erga gadaa laaffisaa dhufanii maaltu uumame? Abbootii biyyaatu uumame. Abbootiin biyyaa naannoo kanatti jechuudha. Baay'eedha isaan irra caalaa garuu kan beekaman karaa kaabatiin Tufaa Munaati. Inni Gumbichu. Gumbichu. Asitti warra Duula Arra'eeti. Duula Arra'ee jedhama. Jaalatti irra kan jiran abbaan biyya naannoo kanaa. Warra Duula Arra'ee jedhama. Karaa Kotibeetiin immoo warra Allooti. Warra Alloo Bunee isaan. Gama naannoo irra tiksee Jimaati. Karaa Jamoo kanaan. Asiin eekkan immoo warra Habeebee Tufaati. Abbootiin biyyaa. Karaa kibbaa kanas jiru. Abbootii biyyaa bebbeekamoon jechuudha. Kuni gosoota Oromoo naannoo Finfinnee keessa jiranidha. Abbootiin biyyaa Finfinnee bulchaa turanis muraasa kaasuudhaaf duree waraanaa fi abbaa biyyaa gosa Gumbichuu Tufaa Muunaa Baddaa Dilallaa bulchaa ture. Kan akka Qajeelaa Dooyyoo, Qajeelaa Dambii, naannoo Birbirsa Yaayii kan amma Araadaa Goorgis jedhamu bulchaati kan ture. Guddataa Araddoo, Soraa Lummee, Abeebee Tufaafaatu Finfinnee bulchaa turan akka seenaan ragaa ba'utti. Abbootiin biyyaa kun humna Minilikii fi Goobanaa hin beeku. Qawwee isaanii qabatanirree arganii jiru. Uummanni garuu hin beeku. Kanaaf nama isaan irra jiru rukutuu qaban. Eeboodhumaan, goraadeedhumaan, fardaan wattaadara baay'ee jalaa fixan Goobanaa fi Minilik jira. Sirni kitabittaa maqaa lafaa Oromoonni ittiin yaammatan maqaa haarawaa isaaf mijatutti moggaasuun seenaa dabsuun gochaa yeroo sana raawwatamaa turedha. Bakki amma nuti jirru kuni magaalaan amma Markaatoon kuni Markaatoo jedhama malee buufata Raariidha kan inni jedhamu. Magaalaan dur Finfinneen Piyaasaa guutuu Birbirsa kan jedhamu. Garri naannoo Sharaatan jiru dhagaa Araaraatii kan jedhamu. Maqaaleen sun jijjiiramanii har'aan tana maqaaleen duraa sun hin beekaman. Magaalee kana jijjiiramuunsaa eenyummaan uummata kanaa eenyummaan fi seenaan magaalaa kanaa akka wajjin baduudha kan godhe. Naannoon Araat Kiiloo ammaa Caffee Tumaa jechuun waamaa ture Oromoon. Jaan Meedaa ammaatiin Urufa Boombii, Masqala Addababaayiidhaan Hulluuqqoo Kormaa, Maarkaatoo gara Kibbaa, Sulula Garbii, Sabaattanyaadhaan Qarsaa Jabbii, naannoo Ammaraa Saayiluu Safar jedhamuun Arbuu Irreechaa jechuun kan Oromoon waamaa ture kan jijjiirame ta'uu kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaa jedhu Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaatiin maxxanfame ifatti kaa'a. Lafa sanarra kan ture saba Oromooti. Sabni Oromoo yeroo lafa sanarra ture leegaasii garaa garaa qaba. Odaawwan garaa garaatu jira, lafatti inni tarreeffatutu jira, moggaasa garaa garaa moggaasa ofiisaatti waamaati kan ture. Egaa moggaasi kun hambaawwan yookaan leegaasiin saba kanaa har'a jira moo hin jiru kan jedhu yoo laalle bal'aansaa ukkaamamee badee jira. Bara waraana Xaaliyaanii irraa kaasee gootota Oromoo hedduun naannoo Finfinneetti seenaa hojjetanii darbanii fi seenaan isaan yaadatu jiraachuu isaanii ragaaleen seenaa qabatamaadhaan dhugoomsu. Bara Xaaliyaanii sanii ilmi Raas Kaasaa Abarraan marseetoo bule. Maaliidhaaf karana karanii Finfinnee Xaaliyaaniidha harkaa fudhachuudhaan marsan. Zawudeen irra hin jira, Abbabaan irra hin jira, Abarraan irra hin jira. Abarraan suni daa'ima ta'eeti istirateejiin inni Finfinnee qabachuudhaaf socho'ee itti hin tolle jalaa fashalaa'e. Kanaaf gaddaniit faarsu. Gaddaan yaadatu jechuudha Abarraa jagna waan ta'eef. Simbirroo mukarra teessee rambaa rambaan agootee baalaallaan. Faranjiin salaalee ceetee kambaa kambaan agootee Abarraa. Abarraa yaa ilma coomaan guddisa boombiin kuffisanii jedhaniiti. Abarraan kan ittiin beekne taphaan otoo sagal buleen. Abbabaan kan itti beeku matarayyee siin gadi muree jedha. Abbabaa Ragaayi hin kukkute inni kara kaabaa qabate faranjii hin gobe kabbadaanis hin gobe. Kabbadaa Buzunesh. Kabbadaa Buzunesh goorootti dachaasee hundumashii. Kabbadaa yaa kabbadaa makkana goggoota biyya badaa jedhe warri sodaate immoo. Kabbadaa yaa kabbadaa makana goota biyya badaa. Kabbadaa buzuna shii goorotti dachaasee hunduma shii jedhama. Goorotti dachaasee hundumaayyuu marsanii asiin Zawudeenii fi eenyu Hayilamaariyaam Maammoo magaalaa Finfinnee qabachuudhaaf itti cimani. Garuu dubbiin Xaaliyaaniin mishigiidhaan cimteetti kallattii adda addaatiin ofirraa dhoowwite jechuudha. Kanaaf gootota naannoo Finfinnee jiranii akkanatti faarsaa turan barasan jechuudha. Naannoo Finfinnee gootonni jiran biyyattii tana ijaaruu keessatti waan guddaa qabu jechuudha. Oromoon isaan dura kan jiran isaan akka Baalchaa Safoo asuma furiidhaa gadi Baalchaa Safoos kan jiru sooddoo wal qabatee jechuudha. Irraa gadee kaachisee abeebee tufaa irraa gadee kaachisee abeebee tufaa garaa irraa fate naatti kaastee cufaa garaa irraa fate naatti kaastee cufaa jenna. Akkatti kaachisu yaa abeebee tufaan abbabeetoo akkatti kaachisu yaa badhaanee tufaa garaan irraa fadhee natti kaastee cufaan abbabeetoo garaan irraa fadhee natti kaastee cufaa. Abeebee Tufaa kun farda jaalata. Biyya fardaatiif Finfinneenis isa faarsuu jechuudha. Abeebee Tufaa isuma. Gootota Oromoo kanneen harka kennachuu diduudhaan wareegama seenaa boonsaa galmeessanii darbanis hedduudha jedhu qorattoonni seenaa fi aadaa Oromoo. Tufaa Munaan yeroo Minilik gibira galchi harka kenni har'aan booddee qabeenyi isin qabeenya keessan wali wannoo kiyyaa hoo jedhu sani hin dide labsii baase seera tume. Diinni dhufaa jira, lolli nuti dhufaa jira, nuti lola barbaadan deemne lolli dhufaa jira, qophaa'ii farda keetirraa koraan hin bu'inii lugamni hin baafaminii jedhee seera tumee lolee lolee du'e. Yeroo san Tufaa Munaan lola irratti du'e Abeebee Tufaa immoo qabanii niitii waliin gubanii ibiddaan gubate Abeebee Tufaan. Shubboo Ejersaa kan jedhamu mummuranii ajjeesan mummuranii harka miila tokko tokko mummuranii hanga lubbuun baatutti mummuraa ture mummuranii ajjeesan. Kan akka Galatuu Ejersaa amalee jaatanii sun akka seenaan agarsiisutti dhirsa obboleettii Tufaa Munaati. Kun fa'aatu ajjeefame Shaggar irratti hin gabbarru jedhanii garbummaan seennu jedhanii sila lolaniif kun ibiddaan gubate. Sarawwaa Lumee kan jedhamu gibira didee jedhameetti qacceedhaan garafanii ajjeesanii miti adaba girrifaat kan jedhamu qabu. Amma fee ammuma afaanitti dhufetti ajaja yookaan 30 yookaan 40 yookaan 80 amma lubbuun jirtutti hin danda'a san booddee hin du'a jechaa namni sun. Magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa taate kana uummanni Oromoo faayidaa irraa argachuu malu osoo hin argatiin itti miidhamaa tureera. Haa ta'u malee sirna kana keessa magaalaan Finfinnee magaalaa guddoo Oromiyaa teessoo mootummaa naannichaa ta'uun ishee heeraan mirkanaa'uu maddiitti faayidaa uummanni Oromoo Finfinnee irraa argachuu malu heera mootummaatiin tumame. Kun seenaa keessatti boqonnaa haaraadha kan ture uummata Oromootiif. Hojiirra oolmaan isaa harkifachuun uummata Oromoo biratti madda komii fi gaaffii yeroo maraas ta'aa jira. Haa ta'u malee gaaffii uummanni Oromoo gama bu'uuraalee misoomaa aadaa fi seenaatiin Finfinnee irratti kaasu deebisuudhaaf hojiitti seenamee jira. Giddugala aadaa, manneen barnootaa fi dhaabbilee tajaajila hawaasummaa babal'isuuf sochiitti jirama. Wanti eenyummaa uummata kanaa mul'isu reefi giddugala aadaadha xinnoo tokkoon socho'uu jalqabe. Finfinnee keessatti hojiileen hojjetamuu malan gama aadaa fi seenaa uummatichaatiin ammallee kutannoo fi ciminaan hojjechuu gaafataa jedhu Oromoonni Finfinnee keessa jiraatan dubbisne. Namni afaan isaa kun yoo deebi'e, eenyummaa isaa kun yoo deebi'e, seenaan isaa kun yoo beekame wanti inni dhimma addaa keessa galuuf hin jiru. Maali giddugala aadaa magaalaa 10 irratti ijaaramee gara miti maaliif kan inni gammaatti taa'u? Uummanni gaaffii kana ammoo of keessaa qaba. Gaaffii kana giddugalli aadaa akkuma kan eegametti ta'ee iddoo biraatti garuu wanti kun hojjetamuutu irra jiraata. Aadaa Oromoo kan ibsu hambaaleen akka jiddugalaa Oromoo ga'umsa olaanaadhaan kapaasitii guddaadhaan jechuudha gurmaa'ee dirqama isarraa eegamu galmaan ga'uu qaba jechuudha. Maqaadhaaf as darbii ijaartee kutaa lakkaaftee teessisuu miti. Yookaan arda walgahii gochuu qofaa miti. Keessatti aartiin Oromoo hojjetamuu qaba. Eenyummaa Oromoo kan ibsu kitaaboleen adda addaa asitti dubbifamuu qabu, maxxanfamuu qabu, qoratamuu qabu. Afaan Oromoo akka dagaagu hojjetamuu qaba asitti. Muuziyeemiin Oromoo aadaa Oromoo kan ibsu meeshaaleen aadaa asitti argisiifamuu qaba. Tufaa Munaa nama naannoo 4 kiiloo bushaa turedha jedhama. Gootonni Oromoon immoo yeroo dukkana keessa akka bu'u godhan kan akka Jeneraal Taaddasaa Birruu jiru. Yaadannoodhaaf akka ijaarre maaltu ittisa magaalaa Finfinnee keessatti? Maaf namichi kun akka giddugaleessa gootii kun akka giddugaleessaatti uummanni Oromoo dukkanarraa gara ifaatti akka ba'uuf nama warra jalqaba carraaqaa turan keessaa isa adda dureedha. Siidaa yaadannoo akka dhaabatu wanti ittisu maaltu jira? Afaan, aadaa, seenaa, eenyummaan keenya magaalaa kana keessatti calaqqifamuu qabaa jenneetu gaafachuutti jira. Kuni jette jetteedhaan miti. Finfinneen handhuura jalqaba lafa Oromoo waan turteef. Finfinnee keessatti siidawwan uummata Oromoo ibsan, gadaa ibsan, diinagdee Oromoo ibsan lafa taa'uu qabu. Kiyyaa jedha. Maayidaa Finfinneen magaalaa muummittii guddittii Oromooti. Gootonni kun yaadatamuun, yeroo hunda dhaadatamuun, yeroo hunda maqaa isaanii ol kaasanii mul'isuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif? Tokko gatii isaan saba kanaaf kaffalan dhaaf beekamtii laachuun barbaachisaadha. Saba kanaaf jecha gatii kaffalaniiru waan ta'eef. Sabni Oromoo lafa kanarra hanga jiraatetti qabsoon kun itti fufa. Bifa isaaf ajandaa isaatu geeddarama malee yeroo hunda goota baasaa deemuun baay'ee barbaachisa. Heroes goota yaadataa deemuu, goota akkamitti baasna? Goota galeessa gatii kaffale yoo yaadanne, gootota kumaatamaan lakkaa'aman kaleessa gatii kaffalan yoo yaadanne, gootota miliyoonotaan lakkaa'aman boru uumamuu danda'an har'a uumaman uumnaa jechuudha. Biiroon Aadaa fi Turizimii Oromiyaa gaaffii uummanni Oromoo gama aadaa fi seenaa isaatiin magaalaa Finfinnee irraa qabu deebisuudhaaf yeroo kamiinuu caalaatti hojjechaa jira jedha. Galmoon garaagaraa, manneen barnootaa garaagaraa, mana tiyaataraa akkasuma odaa taaworii akka biyyattiitti akka magaalaa Finfinneetti fakkeenyummaa guddaa fi fudhatama guddaa qabullee ijaaruudhaaf karoorri TOR'n isaa dhumee sadarkaa diizaayiniitti illee itti adeemuudhaaf kan jiru jira jechuudha. Taaworii Oromoo hojjannaa jenna naannoo kanatti amma yeroo dhiyootti propoozaala dhiyeessinee jirra. Inni hojjetamuu qaba. Han Oromoo ibsu. Dheerinni isaa ulee abbaa gadaa, biyyi tun biyya gadaati. Arda mudatis hin jedhee jira. Ulee yookaan horooroo abbaa gadaa kan mul'istu. Taaworii karaa meetira 300 ol fagaatu hojjetamuu qabaa jenna Finfinnee keessatti. Biyya Oromooti, lafa Oromooti. Oromoon mirga qaba aadaa isaasitti mul'isuudhaaf. Kun immoo Oromoodhaaf qabu Itoophiyaadhaafis Afrikaadhaafis waan guddaadha. Maaluma gadaan kan ibsu reeshi. UNESCOtti galmeessisiisne waamti gadaa ibsu tokko maaluma qabannee dhiyaanna addunyaatti jechuu qabna jechuudha. Kana ibsina. Kana miidiyaan keenyas, reediyoon keenyas, hayyoonni keenyas, mootummaan keenyas irratti hojjetu qaba. Uleen keenya kana jenne ulee abbaa gadaati. Horooroon otorree uleen cabee kan abbaa gadaa hin cabu. Beekee birra tarre malee seenaan hiyyeessan qabu jedha Alii Birraa yoo taphatu. Uleen abbaa gadaa suni humna abbaa gadaa agarsiisti. Taaworiin sun karaa fuulduraa lafa qabiyyee Oromoo abbaa gadaa ta'uu ishee mul'isna jechuudha. Biiroo Aadaa fi Turizimii Oromiyaa wajjin kontiraata gamoowwan jaha qabna. Isaan hundumaa asuma Finfinnee keessatti hojjetamu. Gamoowwan jahaanuu akka aadaa fi duudhaalee uummata Oromoo ibsuudhaaf yaallee akkas hojjechaa jirra. Gamoo sinimaa tokko hojjechaa jirra. Theatrical hall tokko hojjechaa jirra isaan wajjin. Art school Oromiyaa Art School isallee hojjechaa jirra. Exhibition center kan jennullee isallee hojjechaa jirra. Konseptii isaa kan fudhannu maal irratti duraan Finfinnee irratti yeroo Oromoon tuulamaa jiraachaa jiru iddoo san maaltu represent godhaa kan jedhu irratti namoota kanarratti beekumsa qaba wajjin discuss goone konseptii isaanii achirraa fudhachuu yaadne jechuudha. Akkasitti hojjechaa jirra. Gaafiin faayidaa addaa uummanni Oromoo Finfinnee irraa argachuu mala gaafii uummata bal'aa kan caffee Oromiyaas ta'ee jira. Xiyyeeffannoo kan gaafatu. Amma kaan mirga isaanii dhabanii miti Oromoon gaafachuutti kan jiru. Oromoon garuu mirgi isaa haa eegamuufidha magaalaa kana keessatti. Isa kana immoo biiroo aadaa fi turizimiinis caffeen inni aangoo olaanaa qabus dhaabbanni dimokiraasii uummata Oromoo inni biyya geggeessu Oromiyaa geggeessus itti jabaatanii deemuutu irra jiraata. Uummati Oromoo magaalaa kanarraa bu'aa argachuu qabu argachuu qaba. Akkuma jedhee mootummaan naannoo Oromiyaa bu'aa uummati Oromoo karaa siyaasaas haa ta'u karaa hawaasummaas karaa dinagdees argachuun irra jiru irratti hojjechaa akka jiru nan abdadha. Dhimmi faayidaa addaa magaalaa Finfinneerraa Oromiyaan argachuu danda'uu qabdi jedhamee barreeffame sun mana barumsaa magaalaa Finfinnee keessatti barreessuun keenya ijaaruun keenya faayidaa addaa argachuu mallu sana nu argisiiseera jechuu dandeenya. Mootummaan naannoo Oromiyaas gaaffii diinagdee hawaasummaaf siyaasaa uummanni Oromoo Finfinnee irratti kaasu bu'uura irraa deebisuuf walumaa galatti fedhii uummatichaa guutuuf yeroo kutannoo olaanaan hojjechaa jirudha. Dhimma kanarratti gaafatamuu qaba jedhamanii itti amanaman hundi dhihaatanii qorannaansaa dhumee mariinsaas raawwatee yeroo dhihoo kana qaama dhimmi ilaaluuf gara federaalaatti kan darbe waan ta'eef gamasuma sanaan qaamni seeraan aangoo qabu ilaalee furmaata akka inni argatu in taasisa jenneeti kan yaadnu.